آن النكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم رب سن أجالته رب سن أجالته ربي نسائي تشكرتي وبليس كي سن جالتني سن أجالته وربي نسائي تشيخ كي سن جالتني سن أجالته warra firdawsii keessatti jaalala rabbi jecha wal jaallatame jecha walitti qabamu rabbi nu haa taa'isu kun huwa alladhii anshaakum wajaala lakum assamaa walabsaara walafidata qaliilan maa tashkuruun kun huwa alladhii daraakum fi lardi wailayhi tuxsharuun wayaquluuna mataa haadha alwaadu in kuntum saadiqiin qul innama lilmu cinda allah wainnamaa ana nadhiirun mubiin فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الحمد لله أرمو درسي أجائبة درسي غافيف ديبي غمت جيساتي كي ستي أرقم أبليين إيمانا درسيني غافيف ديبي دان ديمو درسي أجايبا كغافتني الرافة يدجو راف ربي سبحانه وتعالى اسني مجي سكيستي درسي بريدا كنا اسني كننا درسي كني فقهي درسي غرتي أحكام الفقهية جدمو درسي أحكام الفقهية جدمو كن فقهي جدشو مالي وهو الفهم أرجتي وفهمني ديني ربي أكرب جالتتي فدتني غرتي جلدي مودا كما قال الله جل وعلا في قصة شعيب وحكاية عنه أو عن قومه ما نفقه كثيرا مما تقول وانتج الأجر تفهمان جروجا فهمي جتشون قائدا فكه جتشون فهمي وفهمني ديني ربي دوغادا بالشيفة وجتشون أبو ليني مانا أكسم استلاح علمي تمو هو العلم بالأحكام الشرعية العملية علمي شريعة قرتني بيكني فهمني جلدي مودا العملية المكتسبة من أدلتها التفصيلية جل شينكية الصالح العثيمين أبو عبد الله طيب مصادر فقه دا أسلم فقه دا بكن الرابه أول لقرتي كتاب الله قول ربي تي قرآن إساتي يجتشو لما فانا قرتي السنة سنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام إساسان الرأي علمي فقه فودمي أرقتي سدفان الإجماع إجماع ولي قلتي علماتي يجي يعرففان القياس كان بكر رافودتم دليل لرسمي علمي شريعة رافودتا أول لقرآن لما فان سنة رسولاتي سدفان أغرتي إجماع صحاباتي إجماع صحابانتي ولي قلني أمري غرتني حكمي وانتوكو فتوى وانتوكو يو دبرسن دليلتا أجيجو كنافو يو كن سدين دبامي إيغسي كياستي ديما ما وان سلا شرياكي ستي سيهيما متوك إستي فكي ستي كياسة سافو الاتي ديمو قرآنكي ساون دبامو لأن الله تبارك وتعالى قال ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون قرآن كي ستوات كلهم بفنين جروج أغرد كناف أغرد ربي سبحانه وتعالى سنة رسول الله وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم وأن قرآن أغرد قبوفني
hadisa kan keetiin fassarii fi je rabbiin guddaan adda baasii fi je. Kanaaf rabbiin subhaanahu ta'aalaa quraanaa fi hadiis dustuura ilma namaa godha. Jireenya hayaata ilma namaa godha. Seera gartee ittiin bulmaataa seera ittiin jiraatan quraanaa fi hadiisa rabbiin godhe dhaggeeffadhaa jiran. Seera bulmaataa biraa takkaallee argitanii rabbiin subhaanahu ta'aalaa kan inni jaallatee lafa kaa'e quraanaa fi hadiisaa. Kanaaf agartee ahkaama shari'aa keessatti yoo dhugumaan rabbi gabbaruu barbaadde quraanaa fi hadiisaan hordofuu qabda rabbiif rasuula sallallahu alayhi wa sallam. Maaliif yoo jette fakkeenya salaanni gartee yoo dhufu raka'aa lama subhii, raka'aa sadii maghribaa, raka'aa afur zuhriif asriif ishaa kana salaataa jedhee ka raka'aa arfan dubbate quraanaa miti. Quraanni salaata fide. Wanni salaata raka'aa lamaa sadiif afuritti addanuu baase ka agartee rukuu'aa keessatti maal jenna? Sami Allaahu liman hamda jennu maal jenna? Yoo ihraama godhannu akkamitti harramanna? Sunnaa rasuulaatu nu ibsee jechuudha. Kanaaf obboleeyyan imaanaa asaasni gartee fiqhiidhaa isa kana gartee hundeen irraa fudhatamuu qabu. Fiqhiin maalirraa haasa'a? Mawduucuhu af'aalun wa aqwaalun lilmukallafiina على نهو عام شامل وني غرتني فقين الرئاسه وني غرتي احكامني شريعه الرئاسه جچوتافي گچوتافي نما غرتي بالغه ترتي مالف سبي يرتي قلمين انقبت سبي يرتي ربي سبحانه وتعالى قلمان انغافت كناف نما وگاكو دشنگا يمو احكامني شريعه ني غافت صلاته intalo salaattee hijaaba uffattee gurbaa salaattee shari'aa rabbii guuttattee jedhee gaafata jechuudha. Shari'aan waggaa 15 gaditti ammoo ajajamuutu isaanirra jira malee dirqamni maasiyaa ittiin katabamuu jechuutu gartanii jira jechuudha. Kanaaf obboleeyyan imaanaa ahkaama shari'aa kana mu'aamalaa ta'isaallee waan baabaa diinagdee daldalaa kaagartanii bittaa gurgurtaa keessatti shari'aan waa tokko nan bifne gaafadhaa itti deemaa jedhu. Gaafii akkanaa kana keessatti ahkaama gartanii barbaachisaa ta'e waan silaa shari'aa rabbii keessatti dirqama ta'e hubatanii fudhachuun dirqamaa jedha shari'aan islaamaa. Gaafii gartaniidhaa fi deebiidhaan ta'u fakkeenya ahkaama usraa faamilii islaamaa keessatti shari'aan agartanii maal dubbate? Ahkaama zawaaj waan agartanii fuudhaa. Waan talaaqaa yookaan hikkaa waan agartanii nasabaa nasabni tokko tokkotti akka hin galle gurbaan tokko intala gartanii hamlii qabdu akka hin fuune maaliif jennaan waan namni biroo facaafate ati dhaqxee bishaan itti gad naquun barbaachisu. Wakadhalika ahkaamu nafaqa nafaqaan eenyurratti wajjaba gurbaadha moo intala irratti wajjaba shari'aan adda baasee dubbatee jira jechuudha. Kadhalika almiiraas waan dhaalaallee shari'aan dubbate haqa isaa gartanii adda baasee dubbate jechuudha. Ahkaama mu'aamalaataa keessatti afraadaa fi jama'aadhaan adda baasee dubbate waan bittaa gurgurtaa waan kireeffannaa waan liqii fudhatan akkatti deebisan waan isaa hunda gartee shari'aan ibsee dubbate. Ahkaama kana keessatti duuba samaraata ilmiin qabu faayidaa inni qabu gaafiif deebii duratti nu ibse jechuudha. Ahkaama aljaanibiyyaa jedhamee waan beekamu jira jechuudha. Waan agartee amma jaraa'imaa fa'aa nam tokko yoo ilkaan namaa cabse maal kafanuu qaba seera shari'aatti? Ilkaan tokko yoo cabse gurbaan tokko takkii dubartiin lama walloltee ilkaan walirraa cabsite hukumii shari'aatti qixaaxa rabbii bira osoo hin dhaqin maal kafanuu qabdi? Ilkaan tokkoof gaala 5 kafanuu qabdi. Ilkaan lamaaf gaala 10 kafanuu qabdi. Akkasii beekaa? Quba tokkoof akkas agartanii gaala 10 kafaluu qabdi. Shari'aan akkasitti tartiiba isaa lafa kaa'ee jira jechuun obboleeyyan imaanaa. Kuni gaafii gartanii deebii keessatti ahkaamni shari'aa waan inni lafa kaa'e irraa fudhatan keessatti jechuudha. Ta'addiyaat waan agartanii saamicha hukumii isaa shari'aan maal jedhu waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bilcheessee hikmaa isaa lafa kaa'e jechuudha. Namni tokko yoo waa balleessi qixaanni inni qixaaxamuu qabu maal fa'a akka ta'e. Kanaaf agartanii shari'aan hukumii qada'aa mana murtii waan jiru hunda agartee firdii mootummaa guutuu lafa kaa'ee
qajeelche jechuu obboleeyyanii mana xaharaa gartanitti dhufe ahkaama xaharaa qaba fiqhiyyaan xaharaa keessatti waa hedduu isini dubbannee dabarsine obboleeyyan xaharaa keessatti waa hedduu isini dubbannee dabarsine waan isini dubbatamee dabre keessatti tartiiba isaa dhaggeeffadhaa kunu xaharaan maaliif itti ajajamnee jedhe faayidaan isaadha gaafi duraati الطهارة طهارانا قرتني اتياج جمنكن هي مفتاح الصلاة والعبادة مفتاح عباداتي شرطي سيك الساجة جبدو سيتي طهاران كناف كليسة دوبانة نمنتو كيو فرشا قرتي نجاسة الرسالة ما دام اني طهارا قبو صلاة دي بسنجنون ايقا والانو ماني الرسالة يو كان وفتا نجاسة تكون صلاة ارغيتي حكمي إساء كاليسة إبسيني لفاكيني جرهيشو وانا قرتني شريان نو إبسي كيست طهاران لمتكو دما جنمي معنوياتا في أرغيتي حسياتا جن وان ظاهراتي في وان لوكتا كيست طهاران لم إني لوكتا نسا كم طهارا قلبي تي قلبي يو شركي قبات قلبي يو بدي أددا كان قرتني ربي تدلق طهران جسمي دا فايدان قبوج طهرا جسمي چالا طهرا غرتني قلبي تو برباچي سادا كناف لچو يساني تو ولي راه فان قبنوجچو شريعه ربي گدا كيستي طهرا جچون نظافه قل قل نجچو وان فكتارا شريعه ربي كيستو رفع الحدث وزوال الخبث وان نجاسات اتف وان قشاشات ورترت وفي الرافقي السودا ودودا بنسلي وفي الرافقي السين امني ودون قبل وداتشودا كنا فقرتي شريان وان قشاشا وان نجاسات اتف وفي الرافقي السين كنا كيست اللي قود لما قباجن قوني ساميك اقافي جدوف قوني سالما يو قرتني وان حدث وفي الرافقي السين تاتي توقفان كغرتي ودواتي حدثتك كاجد مكون إني كان مو حدثة قد داجد جناباو في الرابوسون حدثة قد داجد ما إنقد دوان دوبان يو بشان دابا مغرو حركة تكتت دانا غرتي أكس إلا فنوفتي افجتت را فولك يرو تكتت أطاعتي حركة كان كي غرتي دوغد دوبا فكنا ولدت أطاوانان خلاص جناباً لي سر رابوئي ودو كي لين قوتا ميجن نيان إسا جراج شوك أبامالي ودو كي ياب جنابا كي ياب اللي بسم الله جتة بيه ركوتة افر راجتة فولا كان كيتي فرقا كان كيات آواتا خلاص صلاة كيتي دبر فتا جت شو أما كناف سيرا شريع ربي قدا كيستي كنبه كون در كما بشان تهارا قدن نون بشان اكاميتي جرقافين بشان كل كلو وفيفيس طهارته كوايس طهارو دندو بشان اكناتين طهارناجي بشان تو كيو انن تيغر غلي فول ساججير وفي طهارا نما طهارو دندو جي سيغل رغي فته اكسما بشان تو كيو شيتون تنمي غرتي فول ساججير شيتو تيغر غلي بر بشارت نجاسوم ما ينقب لكن سي طهارو دندو شتون بشان تو كيو بكون التغرغل بكون وهي التغرغل بفا بشان ما ججير كوني ستين طهارتشون انتو لكن وان براتي فجدتشون دنديسا كانانا قرتني طهاران ارغمو دندها اجن نوبلين ايمانا حكمين قرتني بشاني ونسا نجسو مالي جي واسا دي كيسا تقون نجفا ببشان سدين كيسا يو تقو تيارغم يو كان لما تيارغم نجفمه مالني توقف يو فولي نساء جاي وسما بشان فكات يو فولي نساء تراي نجاسة دا جنان تفيدتشون انتو وداتشون انتو يو فولي متي بشان ما قدسي بوريو يو بوري اللي بيه يو ايتو اكو مسلا جنة قرتي بيه انتهارا غلانة فكات لولا فكات ان كل كل لوفني بشاني متي كون غلانة جرام مكان ساتو كنافة قرتي وداتشون انتوجة يو امو قرتني انبور اوفن اللي انتر اوفن اللي لكن انت داي افانتي واتنا قتي جتو
bishaan agartee afaanitti hadhaa'ee waawaa jedha. Ittiin waddaachuun hin tahu, ittiin dhiqachuun illee hin tahu, ittiin miicachuun illee hin tahu. Seera shari'aa rabbii keessatti hukumiin isaa agartee akkasii. Kanaaf agartanii daliila isaa rabbii subhaanahu wa ta'aalaa wa'anzalnaa minas samaa'i maa'an tahuuraa. Bishaan qulqulluu samaa'iidhaa isinii buufneeji. Roobni bishaan qulqulluu ittiin xaharatanu jechuu nu agarsiise daliilli kunii jedhe. Kanaaf agartanii duuba hukumii bishaanii al-musta'amal jedhan, bishaan musta'amalan ta'u shari'aa keessatti. Namni tokko yoo bishaan wadda'atee, bishaan inni itti wadda'ate sun irraa faca'ee yookaan sitti faca'ee musta'amalan ta'u. Musta'amala jechuun bishaan itti fayyadatamee baaldii keessaa namni kudhan yoo wadda'ate waluma fafacaasaa wadda'atan homaan qabu. Nama gariitu bishaan wudu'aa kan keetii natti faca'een taane waduun kee jedhee si biraa deema. Injiru shari'aa rabbii keessa waan akkasii. Kanaaf shari'aa rabbiitti bishaan musta'amalan ta'u. Kadhaalika wanni gartanii najafamu hukumii gartee su'urii jedhan. Suurii jechuun agartanii waan hafe bishaan gartee qodaa keessatti hafe argitee suurul aadamiyyii yookaan suurul hayawaan ilma'akuul adurree malee gartee wanni keessaa baafamu. Bishaan agartee horiin foon isaa nyaatamu dhugee hambisee xaaraadhaa jira shari'aan argitee adurreen illee foon isiin nyaatamu garuu qobaatti immoo isiin siiloo baafamtee jirti. Yoo adurreen bishaan irraa waa dhugdee hambifte homaa takka rakkoon qabu. Innamaa hiya min at-tawwaafiina alaykum jaa rasuul rabbi alayhi salaam. Warra isin irra xawaafurraayi rakkoon qabdu jedhanii jiran. Kanaaf obboleeyyan imaanaa ahkaama xaaraa keessatti guyyaa irraa insha Allahu ta'ala asli waan najaasaaf xaaraa ta'ee ibsine waan agartanii ittiin wadaatuun ta'uuf kan hin taane ibsine. Bishaan ofii xahara ta'e kawaa biraatti fayyadachuu dandeenyu kaammoo wadduwachuuniin hin taane dubbanne. Kanaaf insha Allahu ta'ala soogiddallee ta'u akkasuma yoo soogiddallee ta'e akkasuma waan nyaatamus haa ta'u waan dhugamus haa ta'u argitee wanni bishaanummaarraa jijjiiree isa baase waddaatuuniin dhowwaa. Laakiin bishaan soogidditti namne bukootti naqattuu waxiitti naqattuu homaa rakkoon qabu nyaachuunii fi ittiin dhuguun ni ta'a. Laakiin wudu'atuutti ta'u maaliif jennaan isatu jijjiiramee jira. Xaharaadhaan jijjiiramu waan najaasaadhaan jijjiiramu bishaan jijjiirame ittiin dhiqachuun hin ta'u. Wajazaakumullahu kulli khayr. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yoo gaafii qabaattan inshaallah gaafii keessan. Lakkoofsa isinii erginee jirra. Lakkoofsa ni qabdaniimi dawwalaa gaafadhaa isiniin jennaa daqiiqaa sadii isinii kennina yoo ka dawwalattan taatan. Baarakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Ummata sheerii goggodhaa waliin jedhaa jirtanii an sheerii godhaa isiniin hin jedhu. Maaliif jennaan sheerii naa godhaa ka jedhan kanan jaaladhu an guddoo. Abbaan rabbi laaffiseef itti haaseenu abbaan rabbi laaffisaniif. Gara biraatiin rabbi laaffisuuf mala sheekotiin alhamdulillah ummanni afaan kana dubbatu hiyyummaan qabu gara ilmiitiif gara sheekotiiti. Yoo ofii ofitti hiyyoomee ofii isaatii homaa of dhabsiise immoo isumaatu gartanii ofirraa rafe jannata irraa rafe malee bishaan booruun hin ta'u jennee bara. Bishaan booruun bishaanummaa irraa bahee hin ta'u waddaachuuniin. Kan bukoo kan aannan isa jijjiireeyyuu hin ta'u jedhaa jirraa bar. Aamiin nagaa fi raahmanni isinirraa jiraatu isinis. Du'aayi nuuf godhaa. Rabbi isinaa milkeessu. Inshaallahu ta'aalaa isinaa milkeeffatu rabbiin kiyya darajaa guddaatti rabbi ol isinaa baasu. Milkii guddaa rabbi isinaa godhu. Ijoollee keenyatu garee irratti nu eegaa jira. Garee Nuura Salaam TV irratti dhihaadha isiniin jenna. Nuura Salaam miidiyaa labsituu nageenyaa ibsituu jireenyaa akka taate miidiyaan keessan miidiyaa khayriiti.
irratti haadha isiniin jenna. Gareen Urassalaam TV WhatsApp irratti na eegaa jiranii nama gara 500 ta'aa jira. Meega inshaallahu ta'ala achillee deeme waa xiqqoo tokko irra buusa darsii isaan qaban. Jazaakumullahu kulla khayr. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagaa rabbii keessa nu jiraadha. Isinillee umriin nu dheeradha. Aafiyaa bareedduu fi rizqiin balloon takkaa isinitti hin banamin. Arra galgala isinitti haa banamtu. Allahumma amiin yaa dhal jalaali wal ikraam yaa arhamar raahimiin. Yaa rabbi ummata kana nu gammachiise. Yaa rabbi si jecha ummata kana osoo hin argin, osoo gartee sagalee isaanii hin dhagahin, osoo maqaa isaanii hin beekne jaalanne. Yaa rabbi atillee nu jaaladhu. Yaa awwal al-awwaliin wa yaa akhir al-akhiriin wa yaa sariiq al-mustasriqiin wa yaa mujiib da'aat al-mudtarriin yaa arhamar raahimiin. Wa sallallahumma ala Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam ajma'iin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gaafii waasaappiidhaan dhufe nu gaafataa jira. Inshaallah ta'ala dhaggeeffadheen deebisaafi gara waasaappii deebi'aa jirra. Namni dandeessanii garasittillee waasaappii dhuftanii seentan inshaallah ta'ala bareeda. Rabbi isinirraa jaalatu. Darsii achi kennaa jirru jira. Inshaallah ta'ala rabbiin kiyya isinirraa jaalatu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.